kabajamtoota Didaa Tube akkam nagaanaaf jirtanii guyyaan torban akkamitti isiniif darbaa jira. Egaa kabajamtoota keenya nageenyi Waaqayyoo bakkuma isin jirtanitti isiniif haa ga'u jechaa ta'u, kabajamtoota keenya har'a wanta haaraan isiniif fideedhufe, wanti haaraa kun maalidha? Yeroo dabarte Beekaa Tube kan jedhamu waliin jechuudha. Mata duree kana dhiyeessuu yaallee turreyyuu waa'ee baajaajii haaraa fi waa'ee baajaajii moofaa yookaan immoo aroogee kaasuu yaallee turreyyuu sanirratti hundaa'uudhaan hordoftoota keenya amma garuu yuutuubonni adda addaa yookaan immoo hordoftoonni adda addaa gatii baajaajii haaraa yookaan immoo baajaajii moofaa yookaan kan baajaajii haaraa meeqa akka ta'e irra deebi'ii barumsa tokko nuuf kenni jechaa waan jiraniif isa kana har'a jechuudha isiniif qopheessetoo mata duree kiyya har'aatti isiniif dabarsuu nan yaala jedhee tureyyuu. Egaa daawwattoota keenya yookaan immoo kabajamtoota keenya sanaan duratti warreen haga ammaatti anaaf maatii hin taane Didaa Tube irratti sabiskiraayibii, sheerii, laayikii gochuudhaan beeksisaa yookaan immoo maatii akka naaf taataniin isin jechaa ta'u isin hin jedha tole karaa mata duree keenyatti dabarra jechuudha. Egaa hordoftoota keenya yeroo ammaa kana ji'a lamaan duratti gatiin baajaajii haaraa akkuma beekamu gara 2025 gara 2015 jechaa ta'u tureyyuu baay'ee baay'ee guddi tureyyuu. Garuu baajaajiin gosa lamatu jira. Tokkoffaa baajaajiin gosa lama keessaa inni TVS baajaajii TVS jedhamu kun jechuudha. Kaampaaniidha gara 1150 bitama kan TVS jechuudha. Inni duraanii immoo kan hora baajaaj jedhamu illee jechuudha kara 2000 tureyyuu. Egaa kabajamtoota keenya jechuudha baay'ee garaagarummaa qaba yeroo ammaa kana jechuudha. Ji'a lamaan dura kun kan ture. Egaa kabajamtoota keenya kan TVS gatiin TVS baajaajiidha yeroo ammaa kan TVS maqaan isaa TVS jedhamu yeroo ammaa jechuudha gara 1176 akkana ta'ee jira. Kan hidhaate jechuudha. Duraan TVS baajaajiin 1150 inni hidhaate jira. Garuu kan kuuler yookaan immoo iboolaa baajaaj kan jedhamu immoo duraan kara 2025 immoo akkana ture. Garuu amma hir'atee ture jechuudha. Gara 1175 ta'ee jira. Garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Egaa kabajamtoota keenya yeroo ammaa kana humna guddaa kan qabu jechuudha. Duraan 2025 kan ture sun inni humna guddaa qaba isiniif hir'atee ta'e jechuudha gara 1176 ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf amma baajaajii haaraa iboolaa jedhamu kana bubotaa yookaan immoo iddoodha kaampaaniidha bituu dandeessanii kaampaaniidha yoo bittan. Oga baastanii booda 1176 oga baastanii booda jechuudha. Taappisarii ni barbaachisa. Taappisarii jechuun teessoo irra teenyu kan duubaa fi kan fuulduraa irra teenyu sun qulqullaa'uu qabaa yookaan immoo ispoonjii adda addaatiin shaffanamuu quffifamuu qaba jechuudha. Inni ispoonjii inni taappisarii qodaa minaamina itoodhaan jechuudha. Inni sun walumaa galatti kara 1700 akka kana. Inni biraa immoo kan barbaachisu barriidha. Barrii lama barrii sadii akka inni hojjetama. Inni illee kara 1600 akkana. Walumaa gadi jechuudha mazagaajaa bootaa kino baajaajiin itti qaraxa itti kaffaltu wanta hunda walumaa galatti kara 1015 akkana si barbaachisa. Isa walumaa galatti sirreessu yookaan immoo dhaganuudhaaf jechuudha. Inni biraa baajaajiin haaraa fakkeenyaaf haaraa ta'etoo kaampaaniidhaan bituu namarraa bituun barbaade yoo ittillee akka tasaa inni sun qarshiin isaa abbaan baajaajichaa
kuma dhibba tokkoo fi torbaatamii jaha biteetoo wacii adda addaa 10,000 yootti baafate jechuudha. Egaa karaa 1,900 fi 96 akkana ta'a jechuudha. Egaa garaagarummaa guddaa qaba. Abbaan achii biteetoo atarrafuu qaba jechuudha. Atarrafeetu jechuudha karaa 200,000 fi 15 akkana akkana waan isinitti gurguruu danda'uuf isin garuu jechuudha yeroo ammaa kana jechuudha. TBS baajaajii san achuma kaampaaniidhaa bittanii ta'u. Iboolaa baajaajii jedhamullee kaampaaniidhaa bittanii ta'u jechuudha. Maal gochuu qabdanii qarshii xiqqoodhaan sirreessuu yookaan immoo hojjechiisuu yookaan immoo uffisuu qabdan taappisarii adda addaa barrii adda addaa hojjechiisuu qabdanii jechuudha. Inni biraa yeroo ammaa kana jechuudha yeroo ammaa kana TBS'n eessatti argama? Inni biraa immoo Iboolaa baajaaj kan jedhamu. Eessatti argama jettanii na gaafachuu dandeessanii. Iboolaa baajaajiin kan argamu naannoo magaalaa guguddoo kan akka magaalaa Finfinnee, naannoo gara magaalaa Adaamaa yookaan immoo isa Naazireet jedhamu, naannoo magaalaa gara Bishooftuu yookaan immoo Dabra Zayit jedhamu kana ni argama akka guddaatti jechuudha. Egaa isin hunduu fakkeenyaaf warreen dubartoonni biyya alaa jirtan isin hunduu jechuudha dubartii shanii haga ja'a kana na gaafatan baajaajii bituu heedanii mee isa kana irra deebiitii nu gaggaafadhu yookaan immoo infoormishinii viidiyoo tokko nu hojjedhu naan jaanii ta'u kanaafan isinii hojjechuu yaale jechuudha. Egaa isinilleen dhuftanii ta'u baajaajii haaraa naannoo Finfinneedha yookaan bootuma isinitti dhiyaatutti jechuudha. Bitachuu dandeessanii warreen karaa Bishooftuutti illee dhiyaatan Bishooftuudhaa bitachuu dandeessanii warreen karaa Adaamaatti illee jiraatan achii illee bitattanii ta'u jechuudha. Akka hojjetuun isiniin jedha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya inni biraa kan isinii dabarsuu heedee baajaajiin hara makiinaa fakkaatti moodiin ishee illee jechuudha. Isheen sunulleen dhufee jira. Baay'inaan garuu baajaajuma kana wayyaa kan isiniif filadhe aan jechuudha. Isiniif taa'eedheetu kan isiniif filadhe baajaajii TBS yookaan immoo Taagiroo yookaan immoo Iboolaa baajaaj kan jedhamu kana waan ta'eef isa kana sirnaan bitattaniito akka jiruuf jireenya keessan isiniif fooyistanii isiniin jedha. Inni biraa gatiin konkolaataarree baay'ee dabalee jira. Gatiin konkolaataa manaallee baay'atee jira. Isa kanalleen viidiyoo biraa nan hojjedha yookaan immoo sagalee biraa waan hojjedhuuf achirratti wal agarra waan ta'eef egaa kabajamtoota keenya sanaan duratti infoormishinii kana akka jaalattan nan beeka. Garuu afaan kiyya xiqqoo afaan oromoo xiqqoo isin jalaa irraa fadheera dhiifama na godhaa baay'ee na fooyyessa nan sirreessedhee na yaala. Kan biraa immoo kan jedhamu kanallee cinaa cinaadhaan waan idaa jiruuf isa kanallee dhiifama na godhaa nan sirreessedhee na yaala. Inni biraan waa'ee gatii konkolaataa guddaa gatii konkolaataa xiqqoodha. Isa fakkeenyaaf viitsii kan jedhamu hin jirti. Makiinaa xiqqoo amma dhufte Toyota Yaaris kan jedhamu innillee gatii ofii qaba. Inni biraallee gatii makiinaa minibaasii yookaan immoo faayifillee kan jedhamu kanallee isa kana addaan baasee ta'u viidiyoo biraa isiniif nan jedhee dheenan yaala. Kanarraa asuma irratti xumureetan jira. Dhiifama naa godhaa afaan kiyya xiqqoo yaa'u daddabsaa tanaasaa isiniif gala dheenan yaala. Kabajamtoota keenya barumsa kiyya har'aa yookaan immoo kan isiniif dhaamsuu heede asirratti fixeetan jira waan ta'eef warreen haga ammaatti yuutuubii kiyyaa sabiskiraayibii naaf hin goone sabiskiraayibii sheerii laayikii gochaa ta'u akka maatii naaf taatanii akka wal na deeggartan akka na gargaartan isin jedha. Halkanii guyyaa isiniifan nan hojjedha. Viidiyoo adda addaa nan gadhiisa. Nagaan naan jedha. Torban gaarii isiniif haa ta'u. Horaa bulaa isiniin jedha. Torban gaarii horaa bulaa isiniin jedha. Nagaan naa jedhaa.